addunyaarra jiraannu kanarratti namoonni dhuunfaan, sabaaf sablammoonni akkasumallee biyyoota gidduutti yeroo walitti bu'iinsa ta'u ni mul'ata. Walitti bu'iinsa ta'u kana gidduutti immoo isa jalqabaa lammiitu miidhama. Lubbuu namaatu darba. Qabeenyaatu barbadaa. Nageenya biyyaatu boora. Kun immoo deemee dinagdee biyyaa irratti rakkoo hamaa fida. Egaa walitti bu'iinsi kun darbee kanuma addunyaa keenya irratti mul'atudha. Biyya keenya keessattis akkasuma darbee yeroo tokko walitti bu'iinsi naannolee gidduutti yeroo mul'atu ni argama. Walitti bu'iinsi kunis isa jalqabaa lubbuu namaa gaaga'a. Qabeenyaatu barbadaa'a. Nageenya biyyaatu boora'a. Eenyuma kanas rakkoo walitti bu'iinsa naannoo Benishaangul Gumuz Kamasheetti mudateen namoonni hedduun qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'aniiru. Lubbuun namaas darbeera. Keessattuu namoonni magaalaa fi daangaa naannoo Oromiyaa Benishaangul irra jiraatan rakkoo kanaaf hedduu saaxilamaniiru. Keessattuu aanaaleen godina Wallagga Bahaa fi Wallagga Lixaa muraasni rakkoo kanaan miidhaan irra geera. Namoonni kumaatamaan lakkaa'amanis qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uun bakka buufata garaagaraa buufachuun deeggarsi taasifamaafii jira. Namoonni dhuunfaanis ta'ee dhaabbileen garaagaraa lammiitu lammiif dirmata jechuun waan qabaniin bakka lammiileen kunneen qubatanii jiranitti deeggarsa lammummaa taasisaafii jiru. Lammiileen kunneenis utuu akkuma nama kamii mana isaanii qe'ee ofii isaanii akkasuma qabeenya horatan utuu qabanii rakkoo isaan mudateen qe'ee fi qabeenya isaanii dhiisanii yeroo ammaa ta'anii harka namaa eeggachaa jiru. Abbaan mul'ataa fi hundeessaan televizyiinii mo'aa akkasuma dhaabbilee Liidistaar lubni Dr. Gammachiis Dastaas miidhamni lammiilee keenyaa miidhama keenya jechuun namoota kana bira dhaabachuuf lammiilee keenya kanneeniif deeggarsa taasisaniiru. Dhaabbanni televizyiinii mo'aa namoota kanneeniif midhaan nyaataa kuntaala 100 qarshiitti yeroo tilmaamamu birri 100,000 fi 60,000 ol ta'u qabatee namoota kanneen dubbiseera. Harka fuulii akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa, kan isin daawwachaa jirtan kun televizyiinii mo'aati. Televizyiinii mo'aa gaa akkuma beektanitti qophiilee garaa garaati gaa kan inni isiniif qopheessee isin biraan ga'uu qophii isiniif qopheessee televizyiiniitiin tamsaasuu qofas miti egaa televizyiiniin mo'aa akkuma beektanii dhimmoota hawaasummaa keessattis in hirmaata. Egaa dhimmoota hawaasummaa yeroo jennu namoonni yeroo isaan gaddanii wajjiniin gadduudhaan isaan jajjabeessu akkasumas yeroo rakkinni isaan mudatutti atattamaan gurra namootaa buusuudhaaf namootas itti dirmachiisuudhaan namoonni akka isaan gara sanatti xiyyeeffannoo kennaniif kan hojjetudha. Kanaaf egaa nus isuma kanarraa ka'uudhaan akkuma isin dugda duubatti argaa jirtan abbaan mul'ataa lubni Dr. Gammachiis dhimmoota hawaasummaa kana keessaa qooda fudhachuudhaafi eessatti malaa jirra? Tole egaa akkuma beekamutti egaa gidduu kana keessa naannoo Benishaangul Gumuzitti egaa rakkoo nageenyaa uumame yookaan immoo walitti bu'iinsa uumame egaa lammiileen keenya hedduun isaanii qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqa'anii bakka garaagaraatti buufata garaagaraa keessa buufataniitu kan isaan jiranii. Egaa lammiilee kanneeniif namoonni garaagaraa qaqqabaa jiru, dhaabbileen adda addaa qaqqabaa jiru. Namoonni kun sa'aatii kanatti gargaarsa yookaan deeggarsa nurraa lammii isaaniirraa waan barbaadanii fi namoonni garaagaraa deemanii daawwachuutiin waan qabaniin bira dhaabachaa jiru. Dhaabbileen garaagaraa egaa dhaabbileen oomishtoota adda addaas waan garaagaraa qabatanii fi kan isaan deemaa jiranii. Nunis immoo egaa abbaa mul'ataa fi hundeessaan televizyiinii mo'aa akkasumas dhaabbilee Liidistaar lubni Dr. Gammachiis Dastaas egaa lammiin keenya nu jalaa buqqa'anii jiru, rakkinarra jiru. Rakkina isaanii kana keessatti immoo qaqqabuufii qabnaa, lammii keenya bira dhaabachuu qabnaa, lammiif nutu gaachana jedhanii egaa isaanis amma humna isaanii televizyiinii mo'aa egaa namoota kanneen daawwachuutii fi gara Oromiyaa Lixaatti kan nuun imalaa jirru. Isa kanaaf egaa bakka jiran jiraatanii isaan biyya kanaaf Waaqayyoon kadhachaa jiru. Namootas akka isaan gara biyya kanaatti xiyyeeffannoo kennaniif, maatii gaddan akka isaan jajjabaataniif, akkasumas immoo maatii haala garaagaraa keessatti kufanii danqamanii qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'anii jiraniif immoo isiniif kadhachaa jirraa jabaadha. Waaqayyo biyya keenyaaf nagaa haa fidu jechuudhaan dhaamsa isaanii isa ho'aa nagaa jaalalaa wajjiniin dhiyeessaniif gara sanatti imalaa jirraa jechuudha.
Tole gaa kuma jalqabarratti kaasne gaa namoonni kunneen namoota yeroo kana rakkoo keessa jiranidha. Waan nyaatanii, waan uffatanii akkasumas immoo namoonni kunneen utuu haasofnu nama mana qaban, nama bultii ho'ifatanii jiraatan, nama ijoollee isaanii guddifachuu danda'an, namoota qabeenyaa qaban turani. Garuu rakkoo nageenyaa naannoo kanatti uumame egaa namoonni kunneen qe'ee fi qabeenya isaanii gadhiisanii amma harka namaa yeroo isaanitti ilaallachaa jiranidha. Nuun immoo lammii keenya bakka kanaa buqqaanii bakka garaagaraa buufatanii jiran bira dhaabbachuu qabna, gargaaruu ni qabna, dhannee ilaaluu ni qabna, waan dandeenyeen bira dhaabbachuu qabna. Inni egaa gahee keenya baachaa jira. Utuu haasofnu egaa namoonni garaagaraa akkasumas immoo dhaabbileen dhaxxanii namoota kanaan daawwatiin jirtan egaa akkas hin dhaxxanii daawwattan, akkas hin jajjabeessan, waan qabdaniinis akkas hin bira dhaabbattan egaa gamanumaan isinaaf feera. Kanaaf egaa nus gara Wallagga Bahaa, Wallagga Lixaa deemuudhaan isaan kana daawwachuu akkasumas immoo haalli isaan irra jiran maal fakkaata, rakkoo akkamiitu isaan mudatee jira, isa kanas immoo gurra daawwattootaa buusuudhaaf namoonni akka sanatti gara sanatti xiyyeeffannoo kennaniif namoota itti dirmachiisuudhaaf ga'een miidiyaa keenyaagaa murteessaa waan ta'eef dhaabbanni TV Mo'ammoo yeroo rakkoo akkuma sila kaafne rakkoo irratti Waaqayyoon kadhachuu, yeroo kadhataa labsuu akkasumas immoo waan humni isaa danda'uun isaan kana bira dhaabbachuuf gargaaru. Egaa akkuma amma jedhamee abbaan mul'ataa lubni Dr. Gammachiis dhaabbata TV Mo'aa akkasumas Lead Star bakka bu'uudhaan yeroo yaada isaanii kana nuuf hiranii nus isa kana fudhachuudhaan namoonni kun maal fakkaatu, haala maaliirras jiru jechuudhaan isaan kana daawwachuudhaaf deemaa jirra. Hamma xumura sagantaa keenyaatti yoon waliin turtan haalli isaan irra jiran maal akka fakkaatu, namoonni kun haala akkamii keessa jiru, miidhamni isaanii hoo gargaarsan barbaachisaa yeroo kanatti gargaarsi isaan barbaachisu maal fakkaata isa jedhu hoduu duwwaadhaan utuu hin ta'in bira geenyee rakkoo isaanii isinitti argisiisuudhaaf deemaa jirra. Hamma xumura sagantaa keenyaatti waliin turtii gaarii. Yeroo gaarii isiniin jennerraa nus imalaa jirra. Namooti bakka garaagaraa jirtanis egaa dhaxxanii qaamaan akka isin ilaaltan gamanumaan isin affeerreerraa. Yeroo gaarii qabaadha. Utuu dubbannu maal inni isin faana jiru kun yoo jettaniif nama kanaaf wanti barbaachisu dura nyaata waan ta'eef waan isaan soorachuu danda'an midhaanidha kan nuun fuuneefi deemaa jirru. Midhaan kana haala jiran keessaa dafanii bahuudhaaf wanti isaan nyaatan barbaachisaa waan ta'eef nyaata midhaan nyaatamuudha kan nuun fudhannee deemaa jirru jechuudha. Tole egaa akkuma jalqabarratti jennee nus imala keenyatti fufnaati. Yeroo gaarii qabaadha. Maqaan kiyya Abiraam Aliyyuu Mummadiin jedhama. Wallagga Bahaa Anaasaasigaa ganda madda jaallaati irraa dhufne. Achi irraa buqqaanee bakka Gumuzii lola nuuf kaaftee achi haanee dhufne jechuudha. Mee rakkoon walitti bu'iinsa kanaa maali? Hawaasni kun bara dheeraa waggaa dheeraatiif walii wajjin hin jiraachaa ture. Mee maa inni maddi walitti bu'iinsa kanaa? Amma walitti bu'iinsi madda kanaa nuti nurra tureera. Walitti ishii irraa jammaree yeroo sadaffaadha jechuudha irraan. Amma haanee bakka lola nuuf jammartee. Dhukaasuma dhageenye jechuudha. Dhukaasa gaafa dhageenyu ibidduma balbaluu agarree manni ni gubatee dhukaasni ni qe'ee achi haanee maatii teenya guurannee ol baqannee jechuudha karaa Anaasaasigaa. Kana qeeroon magaalaa naqamteedha. Makiinaa nu ajajjee baqa makiinaan nu guuruu jammaree jechuudha. Nasbee keenya akka achiin baane namoonni baay'een nu biraa dhuman amma akka ganda keenyatti nama sadii dhume jechuudha kan hin beeku. Nama sadeen dhume kana kaan ibiddarra shidanii gubanii kaan ni qalanii dubartii nama sagalee immoo kanaan itti fayyadamanii amma as jirti hospitaala naqamtee kana jechuudha. Dubartii takka jechuudha. Takka ta'ulfaa miilaan irra deemanii garaa isii baxaabbatanii isheenis as hospitaala kana jirti jechuudha. Amma achirraa kaanee qabeenya keenya guutuu ni gubanii namoonni haadhumees ni dhumee kaanee naqamtee dhufne jechuudha nuti. Achirraa kaanee kunoo yuunivarsiitii jirraa uummata magaalaa kanaatti isaa galatoomuu qeeroo magaalaa kanaatti wajjin ammaan tan nu tajaajilaa jiranii garuu. Mee tajaajilli yeroo ammaa kana isiniif taasifamaa jiru maal fakkaata? Amma gara nyaataatiin garuu lubbuu keenya nuuma baasanii uffannaadhaaf kunkun rakkoo haa qabaatu malee egaa suuta yennee nu dhaqqabanii hadhaadhaan nu jiraachisanii jiranii bakka egaa kanumaa wanni nu geessin jirtu egaa ittuma eeggataa jirraa jechuudha. Amma namoota kan qara manaa deddeebisaa jiru nuti immoo warra daariitirraayi akka madda jaallatti hin deebinaa jedhanii asitti nu dhorkaa jiranii kanumaaf as jirraa jechuudha. Amma nuti wajjaamee qabatee Oromoo qabatee. Warri soogeetis tokko waliigalli isaanii as jirraa jechuudha nuti. Rakkoo kana ta'eef mootummaan falaatti nu yaadu bakka mootummaa kan nu godhu beekaa jechaa jirraa jechuudha. Mee gara fuula duraatti kun nuufa ta'uu waan jettan? Gara fuula duraa yoo mootummaan nu bira dhaabbatee nuti warra achiisan hidhannaan qabnu jechuudha nuti walitti ishii keessa federaalonni namoota keenya walitti qabee caccabsee meeshaa irraa guuree eegas milishaan ganta keenyaatu meeshaan qabu akka Anaasaasigatti.
tokko namni qabu hin jiru jechuudha akka ganda keenyatti. Nuti waan meeshaa qabannee naannoo san dhaabbannee ofirraa dhorkinu nuti hin qabnu rakkoorra jirra. Gandan irraa dhufe aanaa baloo jedhamu fooyii qaba gandan gar shankooraa jedhamtee sooge keessa. Kanaaf immoo kan ribshaa kana nurratti kaase duraan dursee ribshaan kun waggaa lamaan kanas waggaa sadan kanas ala marfaa jeeffaadha amma nurratti waraana geggeessuun isaanii. Isa duraa wulii dhalanii lafee cabsinee dhalanii araara dhalanii dhaqatanii ni birata keenya dhumee mana qullaatti dhaqatanii nu gashanii deeban. Ammas kunoo dabalamasaa barreen gaddaa goojjamee fixxee amma immoo barana immoo haxaqalaa keenya jammarte. Haadhoo kokkalame ennaan inni hubannaa dhufe ennaan as ga'u haadhoo koo arguu hin dandeenye. Ijoolleen gaafas argee bifti isheen irra argee gargari ijoolleen durbee kun wallaale kanammoo kan nu godhe gara laafina keenya bobaa ballifannee saba lammii hammannanne lammii hammanna bobaa keenya jalatti ballasaa deemna jennee lammii uummata oromoo immoo dhiphisaa bullee haadhoo keenya dhiphisaa bullee obbolaan keenya qalaa bullee haadha keenya qalaa bullee dubartiin karaatti rakkataa asiin karaan irra dhufallee yaasoo karaa yaasoo irraa. Dubartii karaatti dhiyeesse dhaltee akkatti baatu dhabdee utuu dhiigaa jirtu lubbuun isheen baate ta'een beennu namni baqatee ba'ee bira darbe. Kuni gumus qofa hidhee yaadu'anii namoota du'an mormaa ol qalamii dibatanii lukaa gadi qalamii dibatanii bifti isaanii kan hin beekamne garaan isaanii diimaadha. Harki isaanii kun bichaa gurraacha fuulli isaanii bichaa gurraacha kana quraan qurteessaniiru. Maqaan koo Guuttataa Mo'isaa Kitilaan jedhama. Kanan dhufe baloo jagunfoo aanaa soogir. Akka dubbii waliin akka nuti itti dhufne kuni dubbii isaan kaasan waa'ee ida'amuuti. Tokko waa'ee ida'amuu, lammaffaa waa'ee afaan Oromoo achi keessatti baratamu duris ida'amneerraa amma immoo ida'amuun gara biraan maayini kan jedhu. Lammaffaammoo sadaffaammoo waa'ee footooti. Isaan kun hundumtinuu maddanaaqafii yookiis kiyyootti ta'eera. Kanarraan kan ka'e jibbatu uumame nuuf isaan gidduutti jechuudha. Jibbi uumamuu isaarraan kan ka'e nama keenya irratti dhukaasa kaachisanii. Dhukaasa kaachisuu isaaniirraan kan ka'e namni keenya hin wareere. Dingata wareeranii kanarraan kan ka'e nuyi qabeenyaa keenya suuqii jiru. Horii kottee qabeenya mana keessaa dhiibnee daa'imni wareeree nu dura fiigennaani bararree kaane jechuudha. Kun amma reefu kan jammarame miti bara 2000 kaasee 86 kaasee amma 10,000 zuurii arfaffaadha. Obboleessi Kosila sadaffaa ture arfaffaadha 86 yeroo dabalatu jechuudha. Hamma kana keessatti mootummaan walitti fideetu in araarsa. Yeroo inni araarsu isaanii in araaramu akkamittiin araarama lafee cabsanii araaramu dhiifameera jedhama xilqi taadisoo yookiis nageenya gadi fageenya qabu jedhamee araaramee deebi'ama. Ammas gaafa namni qabeenyaa horatee deebi'ee ikoonoomiinsaa dippoozitii ta'ee deebi'u ammas deebi'ee dubbiin kun ka'a namni qabeenya isaa saawwa isaa dhiisee baqata wanti inni qabu hundumtinuu hin saamama jechuudha. Wayyaa haa ta'u, mana haa ta'u, qabeenya mana haa ta'u, horii bakkee haa ta'u, kan mana keessaa haa ta'u, kan boorsaa haa ta'u hin saamamu. Televizyiniin mo'aa qophiilee hawaasa barsiisan hojjechuun cinatti dhimmoota hawaasummaa garaagaraa irrattis ni hirmaata. Deeggarsi nuti lammiilee keenyaaf goone xinnoo ta'uu danda'a. Haa ta'uti hojiin nuti hojjenne namoota ittiin dadammaqsuun namni kamuu lammummaan itti dhaga'amee lammii isaa bira hanga dandeettii isaa akka dhaabbatu gahee keenya bahachuudha jechuun lubni Dr. Gammachiis Dastaa karaa bakka bu'oota isaanii dhaamsa isaanii dabarfataniiru. Wayita namoota kanneen dubbifnus rakkoo walitti bu'iinsa uumame kanaan miidhaan akka isaanirra ga'e dubbatu. Qabeenya waggaa dheeraaf itti dadhabnee horanne dhabneerra miidhaa cimaatu nurra gahee jedhu. Erga bakka jiraachaa turan irraa buqqa'anii qubatanii hawaasni deeggarsa taasisaa fi akka jiru qeerroonis baay'ee tajaajilaanii akka jiru namoonni miidhaan irra gahe kun ni dubbatu. Televizyiina mo'aa addunyaa guyyaa har'aa rakkoo nurra ga'e kana nu wajjin hirmaachuudhaaf nu gidduutti argamanii nu jajjabeessuudhaaf baga nagaadhaan dhuftan isiniin jechuu barbaanna.
akuma beekamu rakkooni nurra ga'e kun keessumaayyuu godina keenya godina Wallaggaa Bahaa keessatti aanolee sadan jiran keessaa aanaan Saasiggaa rakkoo hamaan kan keessatti muddatedha. Walitti bu'iinsi naannoo keenyaaf naannoo Beenishaangul Gumuz gidduutti uumame kuni uummata keenya bal'aa nu jalaa buqqiseeti kan jiru. Uummati keenya baay'een yeroo har'aa manni isaa gubatee jireenyi isaa dirree irratti hafee akkuma argaa jirtan dirree irra namni bal'aan kan jiru jechuudha. Kanaaf keessumaa gargaarsi amma godhamaa jiru karaa mootummaa humna kana hunda bira qaqqabuu hin dandeenye. Kanaafuu gargaarsa miti mootummaa bal'aa barbaada uummati kun deebi'ee bakka jireenya isaa kaleessaatti deebi'uudhaa fi jireenya inni waggaa hedduudhaaf kuufachaa ture har'a barbadaa'eeti kan jiru. Bakka bal'aatti qullaa bulaa jira. Dubartiin deessuun wayyaa uffattee ciistu hin qabdu. Ijoolleen daa'imman wayyaa uffatanii ciisan hin qabani. Yoo xiqqaate gara mana 500 olii akka aanaa keenyaatti nu jalaa gubateeti kan jiru. Jireenyi illee qabeenyi namaallee kana duukaa barbadaa'eeti kan jiru. Kanaaf akka mootummaatti kana deebisanii dhaabuudhaaf nageenya akka bu'uuf hojii bal'aadha hojiin hojjetamaa jiru. Kana qofaan immoo uummata kana deebisanii dhaabuun hin danda'amu. Yoo xiqqaate bakka 6 keessatti uummati kun qubatee kan jiru yeroo ammaa kaambii keessa. Kanaaf karaa tokkoon namni lubbuudhaan akka miidhamne tursuudha. Karaa biraatiin immoo hojiin hojjetamu nama kana jireenya isaa kaleessaatti deebisuudhaaf gargaarsi qaamota adda addaa nu barbaachisa waan ta'eef kanarraa ka'uudhaan televezyiinii mo'aa addunyaallee kadhannaadhaan wangeelaan nu bukkee dhaabatee kan nu jajjabeessu akkuma jirutti ta'e uummati kun jireenya foonsaattis rakkoo hamaa keessa galee waan jiruufi uummata addunyaatti rakkoo kana beeksisee akka uummati addunyaa nu faana dhaabatu nu cina dhaabatu rakkoo kana keessaa nu waliin ta'ee akka nu baasu karaa keessan ergaan kunillee yoo nu darbe gaariidhaan jedha. Akka waliigalaatti garuu rakkicha karaa dheeraa deemtanii rakkicha nu cina dhaabbattanii nu jajjabeessuudhaaf bakka kanatti argamu keessan akka maqaa koree qindeessituu aanaa Saasiggaatti isin galateeffachuun barbaada jechuudha. Tole, maqaan koo Darajjee Daargiin jedhama. Bulchaa bulchiinsa aanaa Saasiggaatti. Egaa akkuma obboleessi koo amma kaasee rakkoon walitti bu'iinsa uumameetiin uummanni keenya qe'ee fi qabeenya isaarraa egga buqqa'ee kunoo 7 lakkoofsisee jira. Rakkoo kanaanis yoo xiqqaate akka aanaa keenyaatti uummata gara 45 ol kan buqqa'e keessaa gara 30 kan ta'u buufata qubsumaa adda addaa 6 keessatti walitti qabamee kan jiru jechuudha. Kanaaf 7 kana keessatti uummanni keenya karaa adda addaatiin qe'ee fi qabeenya isaarraa waan qaburraa egga buqqa'ee akkuma amma ilaalaa jirtan haala mijanne keessatti dararama adda addaa keessa gaggaa jira. Dararama kana keessaa uummata keenya iddoo kaleessatti deebisuudhaaf miti mootummaa fi mootummaan karaa adda addaatiin waan humni isaa danda'u hojii bal'aa hojjetaa kan jirus yoo ta'e rakkoo uummanni keenya har'a keessa jiru kana karaa guutuu ta'eetiin sarvaayiv godhanii hiikanii iddoo kaleessaa keessatti deebisuudhaaf ammallee karaa dheeraan kan nu eeggatu ta'uu isaati jechuudha. Kanaaf guyyaarraas TV mo'aa akkuma kaleessa karaa adda addaatiin uummata keenya sababa walitti bu'iinsaatiin naannoo Somaaliyaa irraa buqqaanii dararamaa jiran cina dhaabbatee jajjabeessaa ture. Guyyaarraa immoo uummata aanaa keenya keessaa sababa adda addaatiin buqqaanii bakkee irra jiran kana kunoo nu gidduutti argamanii nu jajjabeessuudhaan waan foon isaaniif ta'uu danda'u qabu waan humni isaa danda'e uummata kana qabatee dhufee uummata kana jajjabeessuudhaaf sin cina jira dhaabbannee jedhee dubbachuu uummataan isaa uummata bakkee jiru kanaaf abdii guddaadha jechuudha. Kanaaf TV mo'aa ammallee kan irraa eegamu waan foonsaaf uummata kanaaf ta'u bira ga'uu ittiin ga'uu qofa otoo hin taane kadhanni hafuuraallee uummata kana hin barbaachisa jechuudha. Kanaaf dubbii sagalee Waaqayyootiin uummata kana bira dhaabbachuun uummata kana jajjabeessuun kan nyaatanii ol uummanni kun rakkoo kana keessaa akka inni ba'u ammallee bakka jirutti miseensi TV mo'aa sadarkaan jiru geggeessaan hafuuraa iddoo kana keessatti qooda fudhattu kallattii adda addaatiin waa'ee biyya kanaa waa'ee uummata buqqa'ee bakkee jiru kanaa karaa adda addaatiin kadhataan akka inni bira dhaabbatu isaan gaafachaa deeggarsa nuu gootaniif gargaarsa uummata kana gootaniif uummata kana bira dhaabbatanii uummanni kun uummata kooti lammii kooti jettanii jajjabeessuudhaaf bira dhaabbachuu keessaniif anis akka bulchaa aanaa kanaatti galataaf ulfina isiniin qabu isiniif dabarsuun barbaada. Ulfaadhaa galatoomaan jedha.
Waqayyo fedha isaa taanaan lubbuu saba hamma kana gara lammii isaatti dabalame har'a ammoo lammiin isaa daangaa amma daangaatti eega dhaga'e halkanii guyyaa itti yaadee lammiin lammiif qoricha jedhe sabi sabaaf qoricha jedhe jaalalli saba gidduu jiraannaan nagaan jiraannaan guddina jira rakkinatu bada jedhe iddoo fagoodhaa iddoo dhiyoodhaa isinitti birmachaa jira. Nuti immoo akka televizhinii moo'aatti televizhiniin moo'aa moo'icha gooftaa Yesuus Kiristoos du'a moo'ee ka'e ittiin yaadachaa warra wangeela dheebotan daangaa hamma daangaatti attamittiin biraan ga'uu akka danda'u cimee hojjetaa kan jiru televizhinii kan qabu miidiyaa kana irratti immoo wangeela lallabuudhaan alatti diidatti yeroo saba isaarra yeroo lammii isaarra rakkinni akkasii ga'u immoo itti birmatee humna qabuun humna qabu qofaan miti hojii miidiyaa hojjechuun gurra sabaa keessa akka rakkinni kun galu gochuudhaanii gargaarsi karaa hunduma harka mootummaa duwwii taa'anii eeguutu hin ta'in sabni hundumtuu itti hirmate waan qabuun kan huccuu qabu kan uffata qabu uffata isaa kennuun kan horii qabu horii isaa kennuun kan midhaan qabu midhaan isaa kennuun akkuma itti birmatu televizhinii immoo mul'ata luba dooktar Gammachiis Dastaatiin uumame yeroo ammaa guutummaa oromiyaatiif guutummaa biyya lafaa irratti wangeelli karaa ittiin saba bira ga'u hojjetaa kan jiru akkuma nuti kana dhageenyeen saba koo gidduutti argama rakkinni isaanii maal akka fakkaatu ijaan hubadha. Isa kana immoo deebisaatii sabaaf akka inni baru akka inni hubatu godhaa jedhanii qajeelcha karaa luba dooktar Gammachiis Dastaatiin kennameenii har'a hojjetaa televizhinii moo'aa kan taane ana jaarsaa ka'ee hamma dargaggoota qeerroo na wajjiniin yaa'anii dhufanii kana dabalannee kaleessa galgala ka'uudhaan halkan deemaa buluudhaan naqamte irra turree darbinee as dhufne irraa amma immoo darbinee. Rakkinuma akkasiitiin buqqa'anii gimbiirra qotanii warra jiran gidduutti argamuu waan barbaannuuf nuti gumaacha karaa televizhinii kanaan isinii dhufe karaa abbaa mul'ataa kanaan isinii ergame aanaa kanarratti kenna fudhannee dhufne kennineerra inni kun isa jalqabaati inni kun isa dhumaa miti Waaqayyo nuu gargaaru rakkinni saba kanaa rakkina keenya rakkinni keenya rakkina saba kanaati. Saba kana bira sabni hundumtu akka dhaabbatu gochuudhaafi cimnee hin hojjenna Waaqayyo nuu gargaaru tasgabbooftanii waan nu dhaggeeffattaniifi galatoomaan jedha. Dubartiin amma ilmaan keenya daa'ima finnee sibiirtoo gubbaarra finnaa sibiirtoo jalaan qabbanaawaa kumbula waan ufannu hin qabnu wayaa waan itti ugiif nu hin qabnu. Qonqoo waan nyaattu hin qabdu waan fidan daabboo yormii mootummaa fidan nutti laate nurra hin nyaattu nutoos waan hin nyaanne garaan koo agabu waan keessaa luus nuka isaa luus hin qabdu isitti kaninaa isiin tokkatti fudhattu hin qabdu rakkina cimaa hurra geesse rakkoon tun haalaan baay'ee sibiirtoon taphataalee ta'urta jirti. Namoonni kunneen waan qabaniin nu cina dhaabbachaa jiru kanaafuu guddaa galateeffanna jechuunis namoota isaan faana dadhabaa jiran kanneen galateeffataniiru. Haa ta'utii namoonni kunneen deeggarsa gahaa argachaa akka hin jirre dubbatu keessattuu. Dubartootaa fi daa'imman rakkoo kanaaf adda durummaan saaxilamoodha. Dubartoonni ijoollee baatanii rakkachaa akka jiranis ni eeru. Mootummaanis rakkoo keenya ilaalee furmaata nuuf kennuu qaba jechuun komii isaanii dhageessisaa jiru. Godinaalee rakkoon kun itti mudateen koreen namoota kana qubachiisan hundaa'uun namoota kanneeniif deeggarsi kennamaa jira. Godina Wallagga Bahaarraa koree qubachiiftuu buqqaatota kanaa ta'anii hojjechaa kan jiran obbo Maammushaa Haayiluu itti gaafatamaa bulchiinsa godina Wallagga Bahaa akka godinichaatti aanaalee daangaarra jiran ja'arraa namoota 82 fi 345 sababa walitti bu'iinsa kanaan qe'eef qabeenya isaaniirraa buqqa'anii jedhan. Namoonni kunneen bakka mijataa waan hin jirreef wantoonni akka uffata qorraa nyaata daa'immanii fi meeshaalee dubartootaaf barbaachisan irratti hanqinni akka jiru dubbatu. Hooggantuun dhimma dubartootaa fi daa'immanii godina Wallagga lixaa akkasuma qindeessituun koree gargaarsa kanaa aadde Masarat Alamaayyoo
akka godinichaatti namoota kanneeniif deeggarsi taasifamaa fi jiraatus ammallee bakka tokko tokkotti hanqinni akka jiru dubbatu. Keessattuu dubartootaa fi daa'immaniif deeggarsi barbaachisaan taasifamuu fi akka qabus dhaamu. Rakkoon kun har'a miti kan jalqabe. Buqqaatiin kun jechuudha. Bisa kan naannoo Oromiyaa gara daangaa Somaalee maal maal yoo dhiifne as godinuma keenya keessa tureera jechuudha, bubbuleera. Ka'umsi isaa jalqabaa gaafa waxabajjii 16 fakkaata gaafa Dr. Abiy filatame jechuudha. Uummanni daangaa naannoo Beegii Toongorra jiraatu deeggarsa Dr. Abiyiif ba'uuf hiriira ba'ee jechuudha. Dr. Abiyiin immoo sabni Oromoo miti kan isaa miti hormiyyuu immoo hiriira ba'ee deeggaraa ture waan ta'eef nutis ga'ee keenya baanaa kan jedhuun uummatni achi jiraatu gaafa deeggarsa isaa ibsuuf ba'u lolli irratti baname. Namni baay'een miidhame, qabeenyaan hedduun miidhame, uummanni hedduutu buqqee naannoo Beegiitti baqatanii jechuudha. Ka'umsi isaa achirraati. Inni sun ji'a 2-3 lakkoofsise jechuudha. Rakkoon kun isa sana araaraan yoo ta'u malee deebi'ameera. Dhaabbateera yoo jenne garuu hin dhaabbanne ammarraatti jechuudha. Egaa deeggarsi godhamaa jiru akka godina kanaattis akkuma naannaa Oromiyaatti akka mootummaattis deeggarsi taasifamaa jira. Garuu baay'ina nama kanaatiin deeggarsi dhufaa jiru kun gaadhaa yoo jenne wal nu sobsiisaa jechuudha. Amma godina tokko keessatti nama 42,000 kan buqqee jiru. Isaan kanaa fi deeggarsi dhufaa jiru amma tokko ga'aa jira. Garuu deeggarsi dhufaa jiru kun ga'aa miti. Maaliifitu ga'aa miti jennaa? Dubartoonni walitti kuufamanii gaafa ta'an rakkoo uumamaa waa hedduutu jira. Kanaaf saafokeeshiniin nuti jennu sun dhufuu danda'a. Kun akka hin uumamneef waan akka saamunaa, moodasii, paantiinis muraasa ta'u malee jechuudha. Dubartoota kanaaf dafee akka qaqqabu gooneerra. Hubannoo uumamneen dhaabbattoota adda addaa gaggaafannees jechuudha. Inni kun ammayyuu gahaa miti. Dubartoonni keenya hedduutu jiru. Wantoota nuti dhiyeessaa jirru immoo ga'aa miti. Kanaaf nyaatatti dabalata. Warreen akka daa'immaniif dubartootaaf barbaachisan kun baay'inaan akka nu barbaachisan kaa'ufanii jechuudha. Gara bakka kanaatti namoonni garaagaraas lammiilee kanneen ilaaluuf, dubbisuuf, waan qabaniin bira dhaabbachuuf namoota kanneen dubbisaa jiru. Lammiilee kanneen dubbisuuf namoota dhufan keessaa abbootiin qabeenyaa magaalaa Adaamaa isaan tokko. Namoonni kunneenis kantiibaa magaalaa Adaamaa obbo Masfin Asaffaa waliin ta'uun dhufan. Abbootiin gadaas keessummoota kanneen akka aadaa Oromootti eebbaan simatan. Waaqayyo inni tokko tokkummaa keenya walitti asitti wal nu qabee, jabina keenyaan jireenya keenyaan nu jaallatee waan asitti wal nu qabee fi rabbi isiniif kennuu nuuf gargaaruu jenna. Kanattaansee waanan jedhu qananiidha. Qananiidha jechuun. Qananiin baddaan lulee qananiidha. Gammoojjii lulee qananiidha. Abbaa warraadha manaaf qananiidha. Haati warraa abbaa warraaf qananiidha. Durbi qarree qananiidha. Qotiyyoon qambarrii keessatti qananiidha. Dhaltiinsaa okolee irratti qananiidha. Bineensi bosonni caakkaatti qananiidha. Abiddi gammii gidduutti qananiidha. Bishaan luugoo gidduutti qananiidha. Maasiin keenya qananiidha. Maatiin keenya qananiidha. Qilleensi qilleensa'u qananiidha. Waleensuu kormataa yaabbii bu'aa dhoowwadha. Bunaaf galalisaa, coqorsa ta'a, lafa uwwisaa, hurrii ta'a, waaqa uwwisaa, guddadha, odaa ta'a, jala furdadha, damee dagaagaa, hidda gadi fageeffadha. Korma korma qabe ta'a, isarra oole ta'a, leenca leenca qabe ta'a. Waaqa uunuu na gargaaru. Sanutti dhufi kan immoo waaqayyo nu gargaaree nurraa haa deebisu. Waaqayyo eebbi kan maatii. Oromoon amala isaa keessatti gargaaru malee gargaaramuu hin fedhu. Kennuu malee fudhachuu hin barbaadu. Yoo dirqama itti ta'een alatti malee garuu yeroo roorroon dhuftu namni harka namaa ilaalaa jedhan obbo Masfin Asaffaa kantiibaan magaalaa Adaamaa. Kanaafuu lammiilee qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaan kanaaf deeggarsa keenya ni jalqabne ammas amma isaan bayyaannatanitti ni gargaara jedhan. Oromoon uumama isaatiin kennuu malee Oromoon gargaaru malee gargaaru fedhiin qabu gaafa dirqi itti taate malee dubbiin
gaafa dubbiin itti hammaatte malee kennuudha jaalata, fudhachuu baay'een jaalatu, gargaaruudha jaalata, baay'ee gargaaramuun fedhiin qabu. Garuummoo roorroon adda addaa sababa adda addaatiin wayitii adda addaatti dhufuudhaan akkanatti qayyee fi qabeenya isaatirraa isa buqqisee harka namaa akka laalu wayitii ta'us akkasumas immooyyuu buqqa'iinsa namaatiif gaddi hadhaawaan nutti dhaga'uurraan kan ka'e nutti dhaga'amuurraan kan ka'e nu osoo lammiin keenya achitti rakkatu nuimmoo asitti sababa badhaadhinaaf teenyu hin qabnu jechuudhaan abbootiin qabeenyaa keenyas bulchiinsa magaalaa cinaa dhaabbachuudhaan bulchiinsi magaalatis waan qaburraa gara qarshii tilmaaman miliyoona tokko ol wanna ta'uun waan nyaata dafee qaqqabu kun isa duraatiif lubbuu qaqqabudha. Gargaarsi keenya addaan hin citu ammas sochiin jira akka bulchiinsa magaala keenyatti harka bal'ifannee dhufna garuu osoo san bal'ifnee dhufna ennee yaannu immoo lammiin asitti qe'ee isaatirraa mana isaatirraa buqqa'e nu harkaa beela'uun qabu akkam akka ulfaatu nama kuma dhibbatti lakkaa'amu buqqa'eeto gaafa dhufu bulchiinsa magaalatti bulchiinsa godiina irratti aana irratti ammam akka rakkoo ta'u uummata simatu irratti ammam akka rakkoo ta'u beekamaadha. Kanaaf jecha isa duraatiif wantoota nyaataaf dhaqqabuu danda'an kan akka mokoranii kan akka ruuzaa kan akka paastaa fi akkasumas wantoota daa'imaa ta'an aannan daa'imaatiif ta'u konkolaataa jahan yeroodhaaf qabannee gara keessan dhufnee jirra. Kanaafuu kuni hancal qabaati rabbi hamtuu nurraa qabu maatiin kunis qe'ee isaatitti akka yeroo gabaabaa keessatti deebu abdii guddaa qabna. Asitti ani harka namaa laaluu miti qe'ee bal'aa qaba mana isaatitti yeroo gabaabaa keessa akka deebu abdii guddaa qabna. Ammasitti garuu qe'ee isaatitti galeenne dhiisnu bira dhaabbanne hin dhaamna mana isaa jalaa gubatee hin ijaarrafi akkasumas immoo waan inni nyaatee bulu waan inni uffatee bulu amma humni keenya danda'uun ammas gargaaruudhaaf qophii ta'uu kiyyan. Dhaamsa dabarsaa kanaafis simannaa kana fakkaatu nu godhuu keessaniin guddaa guddaa galatoomadha. Hamtuun Oromiyaan arginii hamtuun biyya teenyaan arginii galatoomaa jechuun barbaada. Bulchaan Godina Wallagga Bahaa Obbo Biraanuu Baqqalee walitti bu'iinsi kun osoo hin yaadamiin mudate. Rakkoo mudate kanaanis namoota hedduutu qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqa'anii nutti baqatan. Lubbuun namaas darbeeraa jedhan. Hawaasni magaalaa naqamtee rakkoo mudate keessatti lammiitu lammiif qoricha jechuun namoota kanneen tajaajilaa kan jiran ta'us. Obbo Biraanuun himaniiru. Deeggarsi nuti hawaasa waliin ta'uun taasisaa jirru dhimma lubbuu baraaruuti malee furmaata yeroo dheeraa ta'uu hin danda'u. Furmaata yeroo dheeraa kennuun hojii xiyyeeffannoo barbaadudhas jedhan. Uummata keenya cubbuu tokko malee buqqaanii asitti dararaman kanaaf halkanii guyyaa irriiba dhabdanii deeggarsa nuuf godhaa jirtan duraan dursinee keessummoonni keenya rakkoo keenya kana hubatanii atattamaan dursanii nu qaqqabuu isaaniitiif ulfinaa fi galatan qabu ibsuun barbaada. Egaa akkuma beekamu lolli kun kan ka'e odoo hin yaadamin dubbii tasa uummata keenyarra ga'eedha. Keessumattuu akka hundi keenya yaadan ayyaanni masqalaa uummata Oromoo biratti sabaaf sablammii biyya keenyaa fuulduratti iddoo guddaa fi iddoo olaanaa qaba. Uummanni keenya bakkee jiru hundarratti akkuma lammii kamii ayyaana kana ayyaaneffachuudhaaf qophaa'anii waan qopheeffatan sanallee odoo fayyadamin mana isaanii gadi lakkisanii kuun halkan deemaa bulee kuun ganama ka'ee kan lubbuun isaanii hafe nutti baqachuu danda'anii jiru jechuudha. Egaa akka waliigalaatitti gaafa laallu godina keenya keessaa aanaalee daangarra jiran gara aanaa jaarraa buqqaatiin kun kan gaggeeffame naannoo Beenshaangul Gumuz godina Kamaashiirraa uummata hedduudha kan buqqa'ee asitti jiru aanaa Kamaashii aanaa Yaasoo aanaa Baloo Jaganfoo irraa kan jedhamu hojjetaan mootummaa odoo nafin jiraataan odoo nafin keessumattuu immoo uummanni Oromoo fi uummanni Amaaraa bal'inaan kan buqqa'e ta'uu isaatii jechuudha. Lakkoofsa hamma kaleessatti qabnuun uummanni waliigala buqqa'e gara 1,082 fi 432 kan ta'u kana keessaa hojii haga ammaatitti hojjenneen gara uummata 28,000 fi 475 kan ta'u keessumattuu godina keenya keessaa aanaalee daangarra jiranirraa warri buqqaan iddoo isaaniitti akka deebi'an gochuudhaaf yaaliin taasifamaa turee jiraa jechuudha.
eddowan nageñi aman sisata et ergimir kanefanne boda hojin kun e galameti jira ammas gafalallu lakof sisa salba kanintan ana lerattis kesumattu mobulchin samagala naqamte kesattis eddo sagalratti qubatani yero amma kan universityin college no donafin achitti boqatani de garsi garagara ta sifama fi jirajechu kana kesatti ega ummanni godina kenya kesumattu mo ummanni bulchin samagala naqamte halkani guya abbotin abbotin amanta manguddon qerro wankenya qarre wankenya halkano do irriban jedin ummata kana hammaranda amet gadda fi gadadosan qaban kana wajjin taani irraqo dechudaf tumsi godamajiru tumsa guddad hoggansa godina dabalate hoggansa bulchinsa magala dabalate qamni hundi tumsa cimad kan godati jiru saati amma kana rattechud kanafi lammitu lammif qoricha kan jedu sana qabatama amirkane sa kan jira wantaif isani nille altok kesumota kenya funduratti galate fachum barba ega wantam magoda jiru kun immalubbu bararuti rakko umme kana furmata yeroti male furmata yero dera ta undandau furmata yero dera tif motumonni na lamanis kannanno romia fi kan beshangul gumus imma kana rat sirritu wali maratamati kan jiru rakkon nagenya ummata kenya darar kun lammata debe dufu akkan dandein hojinjal qabame kan jiru ta usati jechud kuni cime kan ittifufuta akkuma yero gara garatis kaasa turre ummanni ummata wajjin wallabbin qab waljibbin san qab seena biya kana kesettis walinjiraacha tur walinis jiraacha dufejir ya tauti garu qamonni as kesette khara kana fedi kenya guttan najedani yadan ummata kana dararani rakko rangani acci kesette fedi faida kenya gucci fanna kanjet ilalcha kesa galchani daimman o manbein hadolin cubbuto komale rakko dandarara majir wambaye na magaddisi sujjer dubartot ammala kofsa qamnun dubartonni ulfi gara dibbato kofisa detami ja kan taw kanosi san kana kesa gara dibba ja fi kudalama kan taw haga ammatitti dubartonni dan dubartota sadetami torp raga ammakale satti qamnun jechu kana hospital rattis ana le rattis bakke gara gara titti ummanni kenya tumsa gochu daga bu gochati jira kara kanan ummata kenya gututti galate facca akka bulchins magala adamattis uga dubbachuf sanan obbamasin kantiban bulchins magala adama awasa ya irle ta anina bilbilaturan doktora barrade resa dabalate malsin de garru sinqaqqamna jabaadda yedani qaman harraw donufin yadanis nubira addamban kanawanta edaf hoggantot magala adama jiratot magala adama daldalto ta magala adama qamanille ummata sani bakkabwani asitti lammitu lammif gachana jedani harra halkan de mabulani saati kanat wanqabatan kana qabatani nubira gan kanaf ulfina fi kabaje sani qabn maqabulchins godina wallaga baatin maqa ummata bulchins magala naqamte fi maqa kotin ulfina fi galata guddani sani galchu barbada ulfada jiraada ichum barbada ወልት ቀባ ኮሬድ ማቡቃቱ ተለሚሌ ካንታን ዶክተር አብራ ዴርሳ ለሚሌ ኬኛና ኖ ሶማሌ ራ ቄቬ ቀብኝ ሳንራ ቡቃን ጭንአብቹን ተኩማ ኬኛ ደጋክሴራ ጀራን አማስ ለሚሌ ኬኛ ቀብኝ ሳንራ ቡቃኒሩ ሞቱማ ረኮ ከነተስ ገበይሱ ቀባ ነሞንዴ ኩንን ቄሳኒ ነጋንጅራቹ ደንደው ቀቡስ ጀራን ሳቦሮ ወለ ባጅሩት አካከኒ ዛውል በላ ባታጅራ አዳማን የሮ ሰብከኛ ሶማሌ ራ ቡቃይ ቶኮቴ ጋፈተና አካኩዳን ቀርሺዳን ደርገጎን አቦቲ ቀበኛ አቦቲ አመንቲ አማሬሳ ደደር ጭሮ ለበታንንገ እንጅሩ ኩን አረሙ አከስማ አቦቲ ቀበኛ አቦቲ አመንቲ ቀሮ ደርገጎ ቡልቻ መጋላዳማ ደፈኒ ሲንድረጋሃኒ ጂራኑስ ንስ ቡቃኔራ ጂራ ጀባዳ የኒ እሲጭብሱ ሳዲፊ ugaru bachuda afgalata gudda isanifta atomale tenne yadun rajira cimne yadun rajira motumanis kan federalis kan nanos
olaantummaa seeraa yoo simne malee booreftaanis namuu hin danda'a. Nus immoo of eeggachuu nu barbaachisa. Nufimmoo mataa keenya of eeggachuu nu barbaachisa. Namatti hin bu'inaa malee of eeggachuu ni cubbuu hin qabu. Calumanii taa'anii ciisanii reebamanii ajjeefamanii galuun nus immoo hordatii guddaadha. Haa ta'u malee seera eeguun bareedaadha. Seeraan deemuun bareedaadha. Garuu seera kanammoo hartuma keenyatu eessisa. Qeerroon keenyas, abbootiin gadaas, abbootiin amanteenyaas, bulchoota keenyas halkanii guddaa hojjetaa jiru, tasgabbeessaa jiru. Kun itti fufee cimee deemuutu jira. Sabi kun saba katamaatii buqqee miti. Sabi kun saba qonnaarraa buqqeedha. Boqqolloo qaba, sa'a qaba, midhaan adda addaa qaba. Yoo midhaan kun dafeetti deebee sassaabatu ta'e beela guddaa dhufa. Saba kana bichaatu hin ta'e saba baay'eedhaaf. Waan gabaa dhaqu hin jiru, waan gurguramu hin jiru jechaadha. Kanaaf mootummaan keenyas, hayyooti keenyas, abbootii amantaas lafa jirtees hojjettanii sabi kun akkuma biraanuun dubbataa ture dafanii qe'ee isaaniitti akka deebi'an, midhaan isaanii akka eeggatan, horii isaanii akka deeffatan. Mootummaan immoo nagaa kana tasgabbeessuu irraa eegama. Abbootiin qabeenyaa magaalaa Adaamaatii dhufan keessaas lammiilee keenya gargaaruun tokkummaa keenya ibsa. Nuti wal malee maal qabna jenneetu gara kana dhufne. Kun immoo dirqama lammummaa nurra jirudha jedhan. Gara fuula durattis deeggarsa isaanii cimsanii akka itti fufan dubbatan. Akkaataa uummanni keenya warri Adaamaa deeggarsa kana irratti kakka'umsa godhee fi jaalala isinii qabnuu fi jaalala isaan isinii qaban isiniin ibsuu barbaada. Rakkoo kana qooda fudhachuu qabna ka jedhu guyyaa lama guyyaan sadaffaa kaleessa guyyaa sadii jechuun dhimma kanarratti gadalayne qarshii gara 1780 waan ta'u nulleen bulchiinsa keenyatti makannee ummanni amma isin argitan kun tokko jaalala ummata keenyaa qabnuu fi jaalala hawaasa amma rakkoon kun irra gahee qabnu mul'isu inni lammataa walii hidhamuu keenya. Sababa kanaa nuun walitti dhufne wal barachuu fi diinalleef ibsu nu wal qabna wal malee maal qabna akka jedhu san murteessuuf yookaan ibsuuf ummanni kun yeroo kanatti beetee ka'ee fiigee halkan edda deemaa bulee har'a ganama kanaas dhufe. Egaan qe'ee fi maatii keessan. Maatii keessatti horattanii keessatti qotattanii bultan keessa jiraattan irraa buqqaatanii dirree bal'aa kanarratti warra argamaa jirtan akkasumas immoo firootaaf maatii obboloota hiriyoota namni of biraa dhabdan gaddi keessan gadda keenya ta'uusaa ibsaa gadda nutti dhaga'amee isin gidduutti argamne yeroo akkasittiin arginu gadda keenya garaa guutuudhaan ibsina. Ummata qe'eef qabeenya keessan irraa buqqaataniif ummanni addunyaa irra jiru gadda keessan kana argee rakkoo keessan kana argee akka hubatuuf immoo akkuma sila yaada irratti ka'aa ture hundeessaan dhaabbata liidistaar luba dooktar Gammachiis gaddi haalli isaan keessa jiran kun maal fakkaataa isa kanarraa immoo hawaasni maal argachuu barbaadaa. Isa kana yoo arge immoo akkamittiin isaan kana deeggaruun danda'ama laataa jechuudhaan karaa dhaabbata televizyiinii mo'aa duula kadhataa labsinee jirra. Rakkoon kun biyya keenyatti lamuu akka hin deebinee fi isa kanaaf namoonni hundumtuu waaqayyoon akka kadhatan araarri biyyattii keessatti karaa waaqayyoo akka dhufuuf karaa dhaabbata televizyiinii keenyaa labsinee yeroo walii wajjiniin fudhannee jirra. Kana malees uummata qe'eef qabeenya keessan irraa buqqaataniif. Jajjabina akkasumas immoo wantoota gochuu dandeenyu dhimmoota hawaasummaa dhimmi hawaasummaa sababa nuyi ilaallatuuf dhimma hawaasummaa keessaa immoo buqqaatii yookaas immoo iddoo jijjiirrannaa akkasii kan fakkaatu haala suukkanneessa haala sodaachisaadhaan wantoota akkas akkasii kana ilaaluudhaaf gidduu keessanitti argamnee jira. Inni kun isa dhageenye isa iddoo jiraannu jedhaannee dhageenye caalaa amma dhufnee sababa argineef. Garaan keenya isa sila beennu caalaa gaddee jira dhugaasaa isinitti himuudhaaf. Namoonni kun namoota kaleessa mana isaaniitti mana ho'aa keessa jiraatan jireenya gaarii jiraatan
walisani wajin hala nagaran hasaani baani galanida namoni harra dire ratti akka hala gaatu wali wajinin taani hasan ega namota shirakana tatani namota buqati dabamsi sagana sababatan gamanuman motumman akka tarkam firatti fudatu yokisimmo wantoni ratti ademamu qabu akka ratti ademamu nus dam sakeny akkata itti dabarsunu rajurutti qinde sine dabarsudaf namota addana jirtani mo yada ke sanfune qama dibni salallatun hawasni hundumtu yada ke sankana akka dagawuf isimbratti argamne jira kanaf halikun akka mittin jijjirama isajadu isinis walintane waqayyon kadanne waqayyon isinif kadanna wanta gochu dandeenyummo abban mullata keessas alas undesan abatali distar yokas tv moa lubi doctor gamachis wantota gochun irayegamu gara ful duratis deggarsi keesana kaytifufu gamanuman wadai sini senani nus isin walin jira jabaada buqqau yokas hiddoda demu jechun ajjefamu yokas lubbudan ababu miti jiraachun keesan bor wantota baan kanaf sababata udanda iddobu udanda wanti bade wanti gubate kun ijaramu danda caalaatti lubbuun keesan afuunsa jiraachun keesan akka namoonni gurraysin itti kennan akka wanti buqqaye kun iddootti deebi'uuf haasa'achuu dandeessu waan ta'eef rakkoon kun akka inni furamuuf gama hundumaan qaamni ilaallatu akka irratti hirmaatuuf nus gama keenyaan waan gochuun nurraa eegamu hin goonaa jabaadhaa jajjabaadhaa walis jabeessaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya lammiileen kunniin haalli isaan yeroo ammaa kanarra jiran haala baay'ee nama gaddisiisu. Dubartoonni ijoollee isaanii qabatanii waan irra ciisan nabanii uffata qorraaf ta'u gaa'otuu hin qabaatin bakkeetti rakkachaa jiru. Mootummaan deeggarsa taasisaafii jira. Haa ta'uuti deeggarsi taasifamaafii jiru kun gahaa akka hin taanellee hawaasni kunneen ni dubbatu. Namoota kanneen akka fagoorra teenyee ilaallu miti. Otuu deemnee bira geenyee ilaallee rakkoon isaan keessa jiran kan nama gaddisiisudha. Kanaafuu namoota kanneen waan qabnuun biraa dhaabannu, waan qabnuun agargaarru, waan qabnuun namoota kanneen adeeggarru. Namoonni kunneen qe'ee fi qabeenya utuu qabanii mana isaanii taa'anii ijoollee isaanii guddifachuu utuu danda'anii rakkoo walitti bo'insa uumameen yeroo ammaa kana bakkee taa'anii harka namaa ija namaa ilaalaa jiru. Aniifisin namoota kanneeniif lammiilee keenyaaf gaachana ta'uufii qabna. Annee haa ilaallu, ajajjabeessinu, isiniif jirra ittiin ajennu, waan qabnuun cinaa dhaabannu. Waaqayyoo rakkoo kana kan biyya keenyatti hin finneef waaqayyoon hin kadhanna. Isinis lammiilee keessaniif kadhadhaa. Amma dandeessan immoo namoota kanneen bira dhaabadhaan ergaa qophii keenyaati. Horaa bulaa.